Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu nagaa fayyaa maadhaas dhufeen jira. Har'ammoon kaameraa waliin ilaallachuu kaameraa tokko fakkeenyaaf akka alaarmiirra akka sa'aatii amma yeroo akkanaatiin kaayyattee alaarmii irratti hidhattee fakkeenyaaf zuhuraa ta'u subii haa ta'u irratti hidhattee waqata sanitti kaatu jechuudha. Kun immoo kaameraa haala saniin irratti hidhattee yoo fakkeenyaaf walgahii tokko qabaattee guyyaa tokkotti walgahii tokko waamamtee walgahii suni dhorkaa ta'e yoo kan viidiyoo waraabuun dhorkaa ta'e akkaataa itti waraabdu jechuudha. Kun gabaabumatti fakkeenyaaf ammas yeroo akkanaatti sa'aatii akkanaa guyyaa akkanaatti kaameraa akka waraabuun barbaadettee erga irra sajjalattee booda inni ofii automaatika waraabaa jechuudha. Maali osoo jawwaala kan keen tuqin hidhaan ta'in malee qulfiin cufamus waa takkaam ishee jechuu waraaba. Garuu hidhaa yoo ta'e waraaba. Haala saniin ilaallaa hanga viidiyoo dhumaatti na hordofaa hanga viidiyoon dhumtutti. Aappicha immoo gara booda gara dhumii irratti bakka walumaan ilaalla bakka argannu amma isa keessa seenaa jechuudha. Erga haala kanaan nuuf bahee haala kanaan nuuf baha jechuudha. Isin alloo ittaniitii irra dabartu kan amma keessa seeneen ture waan ta'eef kanaaf amma mallattoo sa'aatii kana tuqxu jechuudha. Kanarraa gara kanaatti tuqxu jechuudha. Erga irratti tuqxanii kuni fakkeenyaaf saayiziidha irratti kilik gootu jechuudha. Saayizii isaa guddaa xiqqaa small medium large kanarra kakkaachuudhaaf kuni rakkoon qabunni kuni amma taayim jedhama taayim sa'aatii kana jechuudha. Sa'a tokkoo fi daqiiqaa 47 jechuudha. Amma sa'aatii hamma kanatti akka waraabuun barbaada yoo ta'e sa'aatii kana asitti idiiti bakka tana kilik goote sa'aatii irratti sajjalatu dandeessa jechuudha. Sa'aatii hammanatti waraabuu akka ofii isaati osoo hin tuqamin sa'aatii hanganatti walgahii san keessatti akka viidiyoo waraabuu yookaan immoo akka sagalee qofaa waraabutti irra kaatu dandeessu jechuudha. Jawwaalli kee garuu cufaa ta'ee osoo namni tokko sirratti hin beekin waraabuu dandeessa jechuudha. Sa'aatiin kun maaliif barbaachise? Sa'aatii san irratti sajjalatta jechuudha. Walgahii tokko sa'a 2 fi daqiiqaa hanganaatti qabaatte akkasitti jijjiirrattee sa'aatii jijjiirtee sa'aatii hanganaatti achi gahuun qabaa achitti akka jawwaalli kiyya viidiyoo waraabu godhuudhaan qabaa jettee achi irratti sajjalatta jechuudha. Suni yaada adda addaati bakka ati feetetti sajjalatu dandeessa jechuudha sa'aatii hanga feetetti. Erga sanii immoo ammas deet bakka jiru kana jechuudha. Deet guyyaan sun guyyaan akkamii akka tahe guyyaan maalii akka tahe Oktoobar 16 bara 2020 bakka jiru kanarratti achitti inni sajjalataa jechuudha. Bakka akka jawwaalli waraabu barbaaddu san akkas gootee guyyaan isaa jijjiirte Oktoobar kanarraa jijjiiruu feete asi tuqxee Noovembaritti jijjiirta jechuudha. Guyyaan akkasumas guyyaan jijjiiruudhaaf immoo guyyaa jijjiiruudhaaf kunoo 16 irraa gara 17 butta jechuudha. Irratti sajjalataa jechuudha. Irratti yookaan seef godhattee erga xumurattee booda amma keessaa baata jechuudha. Kana kun immoo daqiiqaa hanga waraabuu barbaadu jechuudha. Daqiiqaa hammanaa akka waraabuu danda'u walgahii san keessa fakkeenyaaf daqiiqaa hangana turee akka daqiiqaa hammana turee akka waraabuu eegaluu fi ammas daqiiqaa hammana turee akka dhaabbatu jechuudha. Asitti kilik goote asii kana akkanaa fi akkana buttu jechuudha. Kana akkanaa fi akkana buttu jechuudha. Fakkeenyaaf akkanatti yoo buttan daqiiqaa 49 akkasitti yoo buttan haaluma kanaan hanga sa'a tokko daqiiqaa 120 jechuudha. Akka kanatti daqiiqaa 16 yoo feetanis haala kanaanii okkee jettu jechuudha. Kun immoo baakkii fi firoontiidha. Gara duubaatiin waraabuu fi gara boodaatiin waraabuu ta'e firoontiin kun amma gara ofitti gara galchinee of waraabuu jechuu gara
kun immoo kaameraa gara duubaa garagalchinee waraabuudha jechuudha. Haala kanaan achi seef godhattanii jechuudha. Seef akka itti tuqxu erga seef gootanii keessaa baatanii jechuudha. Keessaa baatanii amma irratti waan isa jalleef fakkeenyaaf isin haala kanaan isin waraabuu danda'a. Hanga walitti deebinutti nagaan turaadha. Amma barnaamjicha bakki buufannu pileestoorii keessan keessa seentu. Pileestoorii keessan keessa seentanii haala kanaan bakka barreeffama kanatti jechuudha. Background video record jettanii barreeffattu jechuudha. Haala kanaan erga barreeffattanii search gootanii kunoo kanuma jalqabaa kanaa jechuudha. Kunoo kanas ni dhufa. Kana buufattu ani buusan jira. Amma barumsa biraatti walitti deebinutti nagaan turaadha. Nagaatti.